namoonni durii bor eessa oolaa hojii maal hojjetaa yoo bari'u abaluu faana akkamiin maal hariiroo akkamii walitti fidee dugda waliin hojjennaa hojiin kee boru maal hojjedhaa waan akkasii yaadaa bulaa aloonni ammaa garuu ebaluu wal hiikee jechuun duraa ebaluun xiqquma dubbii namni takka dubbate animmoo eessaan adda bahani jee odeessaa aloota bubbe aloota qilleensa bubbe rabbumti sinaafit aloota ammaa kan dhugaa rabbi amma gurbaan kun osoo deebi'ee piraank isiniin jee maal jettame akkam taatame amma ka hagullee hage ka alba'ullee alba'ee ka waan hundaa gootanii teessan eegama suuraan talaafaa gara saree jijjiirtanii gara bineensaa jijjiirtan dhugaa dubbachuuf jara kanarraa hojjechuun barbaanne dhugaa rabbi gaafa inni gadda haasirraa argee dhugaa rabbi mucaa hiriyaa tokko natti argite hin dhiise irraa hojjechuun barbaanne garuu feesbuukii yeroo seenu kaan qullaa aabaa jira kaan uffata kaan bineensa ishee gochuu jira maal taata nama maal siniin jedhe hariiroon ishee ergi addaan citee waggaa tokkoof jedha 10 ta'eera garuu waan ani hariiroo ani cimaa gochuu jiru yookaas immoo ture akka addaan hin baane geen hiciiti jiru dubbachuu hin barbaadu mata duree ummataaf ta'uu hin barbaadu isiniin jedhee akka isin mata duree godhatta waan beekuu fi hiciitii hundaa isin oksee jechuudha amma gurbaan kun nama miidiyaati nama miidiyaa hojjetudha koomeedii adda addaa hojjeta beekamaadha borummoo as deebi'ee amma ani waaqo kana dhugaasaa fi haasoo isaa adda baafadheen beeku yoomillee tanaan dhugaa dubbachuuf amma too piraank isiniin jee maal jettu mee maal dubbattu gamoo warri amma dubartiin achi teesseen amanamtu dubartiin achi teessee kanaadaa jiraatte isa badii qaba reediyoof dubartii abbuma bira jiru tuttuqaa maal albaatu qoy akkas jedhan maa hagdan egaa albaatan deemaa yaaddaa kan muto piraank isiniin jee maal gootu ani uummata koo gowwaa akkamii keessaa warra miidiyaa kun maa akkas albaatanii jedhan badhugaa rabbi maaltu akkasii isin bakka isin akka waxii buqqee an dhugaa rabbi maa akkam taatan maaltu akkasiin godha keessaa warri shamarranii maa akkas afuuftanii qoy maa afuuftanii akkas reediyoo fi dubartii abboo bira jirtu isatu kanaadaatti erge baga otoo isheen kanaadaa jirti jee abdatu ameerikaa ga'ee deebi'ee ofe kisaaraa galee maa dubartiin ishee malee jirtu reen foo bor yoo waliisa maa rakkoo qabare maaltu amma kana alba'uu fide kun yoo albaatan immoo qas jettanii suuta jettaniituma yoo kijibdanu maa rakkoo qabama uummanni isin itti dabalatan gurbaan kun hagana dubbate maal jedheenni gurbaan kun haga isin kijibe guutummaa guututti aniif jaartii kiyya adda baane anillee kabiraa fu'uu jira isheenillee kabiraa heerumuu jirti har'aa booda nuti erga adda baane waggaa takkaaf jedha 10 akkas jedhee adda baasee isinitti beera oofuma keessan fuutanii walga'iisanii jiranii jaalala kanaa booddee eenyutu heeruma kanaa booddee dhiira maaltu amana dubartii maaltu amana jazba eenyu heerumisiin jedhe kijibdu eenyutu heerumaa moo eenyutu fuudhaa isiniin jedhe durummoo heerumuu fuudhuu eessaa beektanii warri miidiyaa kana yoo heerumtammoo yoo fuuta islaammoo ani dhugaa rabbi maaluma akka namni dubbatuuf nama tuttuqxuu isiniin jaabar maaluma kijibduu goe kaan foolootti argachuuf kaan ittiin abbaa barbaaddeen guddachuu dandeessa garuu ijoollee kaan hin kijibinaan dhugaa rabbi isiniin jedha an dhuguma rabbi isiniin jedha ijoollee kanaa hin kijibina dee maa kijibdan kana kee maa kijibdan yoo hafeoo yoo intaloo irraa adda baatee rakkoo maal qabare waaqoon biraanuu gadda abbaasaa keessa jira amma immoo gaddaratti gadditti dabalamee gadda keessa jirtu nu gammachiisu ture intaloon akkas goote gante isatuyyuu badii qabaa tiyyaa wajjin diraamaa hojjete waanuma isin borcitanii bukoo xaafii qamadii garbuu walii xaafii owwaara waliin maktanii daaksistanii walii horfitanii baatanii gamu mataan keessa dubbiin keessa mataan qabu ijaan qabu gurran qabu keessaafuu warri feesbuukii kun warra sammuu dho'e ka tiktokii kanallee ka sammuu dho'e dhugaa rabbi amma jirra jettaniituma dubbattu qaalluun isheen beektu annamaatti faarti jedhani indee maal amma gurbaan kun haganatti arrabsuu geessisee dubbiin ni kaleessa dubbatti inniyyuu waan kana waan beekuuf waggaa tokkoof jedha 10 osoo koomentii keessan arguu osoo waan hundaa arguu dhiisee tsatchee taa'e maaliif ilaannoo isin nama fayyaa jiraatu finyootti nama ergitu yookaas immoo akka namni sun marzii gootu sinii galee amma osoo ta'ee okay inni hariiroon keenya ergi addaan fagaate yookaas immoo ergi addaan cite
waggaa takkaaf jira kudhan ta'ee jira garuu icciitii jiru dubbachuu hin barbaadu yoomillee taanaan bakka isheen jirtutti ani nama nagaadha isheen nama badduudha jedhee dubbachuu hin barbaadu isiniin jedhe mata duree nama kanaaf ta'uu hin barbaadu uummata kanaaf isiniin jedheemi isin immoo maalumatti inni dubbachuu didee maalumatti akkatti waliifne isheetu akkas ta'e achi deemti akkas taate maaf jechuu dide jettanii oofumaa sammuu keessan kee jiru bar fuutanii itti xaxanii hiike akkasitti hiike innoo hin hiike isheenoo hin ifte reediyoo achi keessa abba reediyoo fi dubartii isuma bira jiru tuttuqa jedhani akkasitti isa jedhani isa daafii xiyyaadha jedhani isheetu akka achi akkas godhe jedhani hankeemoo bormaal jedhani ani osumaan keessan hin sirreeffatin kanamaan nuwan afuufii naamiyaan dhugaa rabbii nama likkiisinitti ani kosoon beekamtii argadhe miidiyaa kanarraa akka isaa footoo akka asilii osoo akka asilii beekamtii argadhe asilii caalaa ukkee irraa kaasee uummata miidiyaa kana tokko itti himan dhugaa rabbisa kolfee haasee viidiyoo jedhu dhugaa seetanii likkii namaa itti himan dhugaa rabbii keessaafuu akkas kijibu kana jedhanii akkasitti godhanii jedhanii dhiisa argite jedheenni. Hiikee jira har'aa booda isheetti hin deebi'u natti hin deebitu adda baanee jirra isiniin jedhe hin jenne yoo adda baanes kun waan haganatti nama iyyisiisu waan takka hin qabu maali isaan irratti dhufe moo adda ba'u abbaan fee adda ba'ee niitii biraaf waan jiru isheenis abbaa manaa biraatti yeroo waan jirtu akkuma rakkoo haadha manaaf abbaa manaa jidduu jiru beekuutti akkas jedhani inumaayyuu maaltu na aarse beektanii bakka isheen uffata gabaabaa wayii tokko uffattee akka nama kan deemu wayii tokkotti suuraa kaatetti isa fuudhanii fuula ishee akka bineensa godhanii kaa'anii akkatti mucaa keenya gante ganamiiti jazbaa maaltu sinime ani warruma irsaaf niitii gidduu galee jedhanii akkati tokkoffaa warra akkas jedhu kun ka ofiisaa dubartiin fuudhuu itti heerumuu diddee manatti dulloomee maatii dararaa jiru tokko shamarroon isin warri akkas jettan kun immoo warri dubartiin inda'um dubartii viidiyoo hojjete maal jette beektanii dhugaa rabbii namti na aarse dubartii fi reediyoo abbuma jira tuttuqa waan ta'eef baga sa'iifte inni immoo tiyyaa waliin akkas akkasa tiyyaan ikkoo nama abbaa manaa qabu bara nagarre isin abbaa manaa ishee ka dhugaa hin agarre suuraa isaaf suuraa ishee isiniif hinna namni diraamaa hojjechuuf immoo adda addaa hojjechuu danda'a yoo hojjette abbaa manaa ishee waliin hojjette tiyyaalillee isa kana waliin diraamaa haa hojjettu iyyuu malee abbaa manaa ishee waliin jira maaluma dhugaa rabbii wiinumaayyuu wanti gubee nagaase reediyoo fi waalii akkas ta'e jedhanii tokkoffaa shamarranii warra akkas jedhee viidiyoo hojjetu kun warra namni fuudhu dhibee manatti dulloomee maallaqaan dhiira bitee dadhabee manatti tortoree haadhaaf abbaa rakkisaa jiru tokko qabadha warra akkasiiti warri akkasitti afaan bantee keessaafuu dubartii taatee waan akkasii inkijibii waan si fayyadu hin qabu keessaafuu ijoollee kanaan guddanna jettanii miidiyaa keenya guddifannattanii inkijibina walii kani maaltu gad fare minaa gibbaa maaltu sin gashe abbaa fee walii ka maaluma kana ajandaa godhattaniituma feesbuukii seentu kana yuutuubii seentu kana tiiktookii seentu kana maaltu ajandaa isinitti ta'ime kun amma maaltu ajandaa nama gochisiisa amma gurbaan kun maa hicciitii hundaa gadi falafaluu dhabee akkana kijibdaan asirra jedhani baga hin baasin hicciitiisa baga sin dhokse baga dhiise isin akka yaada keessanitti kan isin yaaddani maali beektu akka inni Ameerikaa deemee ishee dubbisuu jedhee yookaas immoo isheen akkanatti nagantee ergi waliifni hariiroon keenya akkasii akka inni jedhee dunquqqaa'ee yookaas immoo boo'ee viidiyoo isin hojjetu barbaadan inni ko nama seenaa abbaa isaanii beektan gurbaan kun nama seenaa hedduu keessa darbee uummanni illee irraa barumsa fudhatee irraa obsa argatee jiraachaa jiru siigalee. Kanaafuu nama icciitii dubartii yookaas immoo icciitii haadha manaa isaa battalumaan gadi isinii baasa jettanii rakkatina yoo feetan icciitaan keessan gadi afuuffachuu dandeessan akkuma bartanitti osuma wal hiikanii immoo osuma wal abdeen gidduu isaanii jiraate immoo osuma isheen dhiira biraa heerumte inni dubartii biraa fuudhee immoo waan takka waan nama cinquun qabu waan isaan irratti faashine ergi isaaniitti yoo ni badee ergi isaanii maaltu jaalatani badee ergi isaanii jaalalli hin jiru maali wanti kaampaaniin jaalalaa isaan keessatti ijaarame isiniin jedhamu maaki jibdani kaampaanii isaatu isaan keessa isiniin jedhani kaampaaniin bakki jaalalli itti oomishame isaan keessa isiniin jedhanimu
isaan nama akka kee nyaatanii dhuganii barmaaf yoo walii isaaniillee maal rakkoo qaba. Namni kallattii adda addaa wal loluu danda'a, walitti bu'uu danda'a, nama fageenyarra jiru waan ta'eef kallattii adda addaa wal dhiisuu danda'a. Kanaafuu waan ajandaa isinii ta'e isin kijibsiisu tokko illee hin qabu. Dhugaa rabbii waan takka waan nama iyyisiisu hin qabu waan kun ni iyyina.